Yooyyaa daawwattoota teenya, bakkuma isin jirtanitti nagaan keenya kan onnee irra madde dhawu dhufu gaara agasii taakee dhooqa agasii bu'ee bakkuma isin jirtan isin dhaqqabachaa. Har'a qophii adda tokko qabanne isin dhufne. Qophiin maal? Baacoo xiqqoo tokko isin dha'uu fi har'a isin dhiyaadhee na wajjin tura aga dhumaatti. Waan baacoo xiqqoo tokko daqiiqaa waan xiqqoo waan guddoo miti. Baacoo ajaa'iba tokko isin qabadhee dhufe. Baacoon xummaan ittiin bohaartan jedhee yaada. Hayyee, baacoo jalqabna. Haadha manaa tokkoo fi abbaa manaati. Mucaa xiqqaa tokko qabanii warra sadeenii jira. Mucaa warra maqaan Boru. Abbaani hojjetaa mootummaati. Haatis warrum ooltee haadhuma manaati. Ennaan duuba warri kun amala isaanii keessatti The Bluetooth device is connected successfully. Warri kun sadeen jireenya isaanii keessatti warra akka malee wal jaalatu, wal kabaju. Jennaan duuba nyaatallee wal malee nyaatan. Bluetooth device is ready to pair. Nyaatas yoo nyaatan walumaan. The Bluetooth device Soorati warra is gargar hin ba'u. connected successfully. Jaarsii abbaa warra biiroo oolee misaa yeroo isaatiin laaqana ittiin gala, nyaata walumaan nyaatan. Amala akkasii sun amala baratan qabanii. Innaan duub guyyaa tokko abbaan Boruu adoon galinuu ture, misa sa'aatii misaa jechuudha. Ture innaan haati mucasiitiin, "Boru kiyya, mee been deemii, mee silki sun fuudhi, abbeetii bilbilii sinni maan ta'e gammaan galin," jetteen. Innaan hin beekee hin dabalee mucaan ammoo xiqqaa ijoolluma nan barate tana bilbil dhaqee fuudhee itti bilbile. Isiin al jirti yoo kana mi'oo dhidhiqachuu jirti. Innaan duuba itti bilbile. Itti bilbilee deebi'e. Itti bilbilee deebi'ee, "Uma aayyoo, bilbila abbaa nam tokko na jala kaasaa, nam dubraan na jala kaasaa," jedheen. Ayyee, isumaar bilbila isa dubra kaasa. Agaluuti qonnaa ibsa wal beekatti. Gubattee jaarti haati mana hinaaftoo fakkaatti. Gubattee kadoote dhufeetti. Innaan abbaan Boruu sa'aatiin dabarte qaa qaa jechaan galure. Inni gala akkuma inni balbal seenini. Isonni warra bira kaamma kana ceerafumaan illee waan ta'a isaan hin beeknu. Abbaa Boruu, haati Boruu dhabanaa isaanii bilici goote. Rifate, "Ara isii haa Boruu, atuma dhooftee ajjees maal?" jedheen. Innaan, "Guyyaa kana bilbil kakkee eenyu kaasu?" jedheen. "Ardhaa isii haa Boruu, maan taatu bilbili kiyya arbitan irra dhaameeyyuu bilbili kii dhaamaa oolee," jedheen. Ardha sun ammallee na sobda, ammallee deebitee na sobda, akkanaan badee isuma kan mucaa kan keellee jirra sobda, Boru hootettee. Boruuni dhufe dhufe. Innaan, "Bilbila eenyu jala kaasinaan?" "Isaa abbayyo Boru, isa abbaa kiyya bilbili kiyya eenyu kaasaadhe ishii kaastee maal jedhanii?" Innaan, "Bitaa armee aayyo, bilbili isaa nam tokko na jala kaasa, intal tokko na jala kaasa," jedheen abbaa mucaan jedheen. "Eenyu si jala kaasaa?" jedheen. "Maa sin jettee?" jedheen. Innaan, "Ani hin beekne, nam dubra tokko na jala kaasee hafteen irree keessanii gaamitii naan jettee," jedhee. Silkii bilbilii keessa birriin keessa hin jirtu. Mucaan itti dabalee naanoo hafteen irree keessanii kaamitii tam. Mucaan xiqqaarree waan akkasuma beeka, dubrummaa kaasuu isaati dhaqee jaartii dimee, jaartiin gubattee akkasiin abba Boruu dhabanaasa tokko argatte. Baacoon kana artistii itti bohaartanillee abdii qaba. Saadistuu subscribe, subscribe, subscribe godhuun dagatina. Ayyee uummata Oromoo. Qallaa goggogaaniti. Sirbe sunillee gabaabaa xiqqaaniti naan kan gabaabaa xiqqaatu sirbu fuula sun irra arganne fuula isiin karrayyuu sun. Ayyee daawwattoota, qophii nan irraa qabadhe sana dhuf kana, baacoon as qabadhe dhuf kana, sirbi dansa tokko nama akka malee jaaladhu, Jaarraa Goollis Rooba, sirbi isa tokko xiqqoo natti tola. Sirbi sun waliin caffarree daqiiqaa 2 xumurraa jechuudha. Dura. Eebbisan fannifamte dookta je'anii yoo beeksisan, konkolaataa bika irra yoo tursiisan, onneen sodaatu ijoollummarra leenjisan, lubbuun sila dooti gar Waaqa sun deebisa, harmee goota teesse qabaanii gaddisiisa, gootin duhu jedhanii itti himanii lallisa, takka jajjabeessanii wantoota sun tasiisa. Hey, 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 inni hin sodaanne, anis hin sodaadhu, gara saba nyaanne, ani hin nyaadhu. Inni hin sodaanne, ani hin sodaadhu, gara saba nyaanne, ani hin nyaadhu, ani hin nyaadhu. Eenyummaa koo beeka, namuu nan barsiisuuka, galma kosa geerra, namuu nan barsiisuuka, ejjatii koo suuta bakka naga guuta. Eenyummaa koo beeka, namuu nan barsiisuuka, galma kosa geerra, namuu nan barsiisuuka, ejjatii koo suuta bakka naga guuta. Garbummaa hin baatu ka sammuun koo dandeesse, gurra yoo qabaatamoo sitti maa dhageesse, atillee na beektaan si beeka bareeche, har'a yoo gahuu kee gurri kokorra teeche, kaleessi yeroon isaa irraa futama seete, yoo inni irra futamu kaa. Hamade sindi dhagaafin kamadaa hin jedhu, gochama kaleessaa sun fijjennaan ni fedhu, dubbiin koo gabaabduudha hagasa kan jedhu. Hamade sindi dhagaafin kamadaa hin jedhu, gochama kaleessaa sun fijjennaan ni fedhu, dubbiin koo gabaabduudha hagasa kan jedhu, hagasa kan jedhu, hagasa kan jedhu, hagasa kan jedhu, hagasa kan jedhu. Kana sirbi Jaarra Gulisaalleen kan akka sokkana kana qophiitteen xumurannee jirra. Waan wajjin turtanii galatooma, ulfaadha, wayyamaa. Saadis Tube subscribe gochuu hin dagatinaa.